أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا دتشيفني التشبه والتشبيه حقيقة الشرك. وانجو ربي فكاتون إفي قبرتي وما ربي ربي فكيسون شركي يجونو هيك كان ساخنما. وانجو خنجلة قبطين جرت أركان كفري دا أفر أكا إيمان أركان قبطي أكزما سببان كبري دا بونا أفر أكزما أصول المعاصي صغارها وكبارها في ثلاثة. أصل وان دلي جان الرجال مو واسدي خيست أكزما أصول الخطايا ثلاثة. خلجوتو جج أصول الخطايا جو في خماسي جوغن لابن القيم رحمه الله. وأركان العبادة ثلاثة. وان بوري عبادان الرتجارم تصدي جان أكزما أركان السير إلى الله ثلاثة. أمنا خرب بيديمون واسدي الرتجان وانت أصل بوري شركين الرجارم ولم جان وانتون لما سدي أفر جاوهن أكفكين أصول قبضتي أعمال قلوبة أصول قبا ججو خنر الديمجن خرا لافزو أكن وادبافنا دافنماتو ما خاتمة إيغان جرال لك أيخان همي بودا خاتمة والا مانين تمورا وان دبر راخجو هيا ربين كين يكجي إياك نعبد وإياك نستعين. سما قفا قبرا سما قفا غرغار سفنا معنى كلام ربي غينيا جتشا غنرا. قال شيخ الإسلام رحمه الله إياك نعبد جتشون سما قفا قبرا جتشون كن تدفع الرياء نا أركي ندبم سيفتيجا، وإياك نستعين تدفع الكبرياء بونا دبم سيساجا. سما قفا نغرغار سفنا جتشون كن بونا دبم سيساجا. سما قفا قبرا جتشون كن نا أركي دبم سيسا معنى أكن جتشودا. الرياء من باب الإشراك بالمخلوق. نا أركي جتشون كن باب وما ربي ربك إن ديسوتيا بونا في كبرين نا بونا في إفجائبون باب لب ما يفيتو من باب الإشراك بالنفس باب لب ما يفيتو ربك إن ديسوتيا أكنتون قرآن خنا راوني سنيقل إياك نعبد وإياك نستعين جتون شركين إفي ربي فكاتو في وما ربي ربي فكيسو قايا يا ربي أنت يا ستين فكاتو وما تأتي ستين فكيسو أكنتون أنجل ديمتا جزي هنت لا سلا أكمانا إساتي سما قفا قبرا سما قفا غرغار سفنا أكنيتو مانا خناتي ولاركسي جتشا خنان خوالي الرأو خاتي بيخو قبضو مور خنا ولاركسي جتشا خنان را خاتي بيخو قبضو وما تي ستين فكيسو تيافي ستين فكاتو جتشو مراني دبيتي جن غرتشي آنو خيسو تفكرتي أكا بيخو قبضوتي أتي تكا ربتين فكاتا في وما ربتي ربي فكيسا تكاني أني ولا لا في وكبلبو وجهومم تين نغوسي سمله في كوبان كم نوهبت إفهمو معنا ساس كيساني سينان الرافو. ابن تيمية رحمه الله جزء خيري خيسا فارفامي كيوجا الآن أجدد إسلامي أني إسلامنا تياهو أمان هاريوم سجل جاجا جزء غري أكيوجا مالي شيء وما بي شيء وما مني شيء لست بشيء ليس في شيء أواتك كانت وما خيسن جرو ميزان تقن قبو يجوه كانسا واني تك سبب خيان تاني Wanni takka tiyyaa miti hin mallatu jechuudha. Wanni takka tiyyaa miti. Wanni takka sababa kiyyaan hin taane. Wanni takka naaf hin taane. Ani waahumaa keessan jiru jechi kana jiru kun aaraa fi musiibaan itti dhuftee hin jennee bara. Haquma dubbiitu kana. Jecha kana jiru kana jechuun dhugaadhaan ati hawaa qabdu waan qabdu odoo if gartuu jechuun ni ulfaata yaa nama nafi qabu. Dubbii tana odoo keessatti deemte. Odoo waan qabdu qabdu. Odoo faarfamuu if dhageessu. Raayit waan akkanaa taate odoo jechuu ati teetii lakkooyitee qabdu. Awwaa takka keessa hin jiru akkamit jetta? Hay qaaniidhaa bara. Silaa ammoo dubbiin silaa ammoo dubbiin beekigaa haqa rabbiin akkas numa qaba. Silaa amma akka itti dubbiin adda sii baatuun si hima karaa gabaabaa. Rabbiin taraa hedduu waan kana himeetiin jira. Rabbiin waan sii kenne kanaan kiyyu waan kiyyaa jaa naafii jaa anaanii jaa narraahii jaa bii minnii lahuu hee wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Wanni isin qabdan godhiirraa wanni isin bira jiru rabbi biraahiyya. Laal meeshaa takka tanamni lama irra wal qabe goota. Meeshaa takka tanamni lama irra wal qabe. Rabbiin kee dhuga qaba haqasaati tiyya jaa naaf godhee jaa naan harkattee jaa dhuga qaba. Lubbuun teekki jettu waan kana kiyya anaaf godhe akkana akkanaa jetti. Akka lubbuun jettu tana akki rabbiin kee dhaame kun kun lamaan walitti meeshaa takka tanamni lama irratti wal qabe godhe. Rabbiin olaantummaadha irratti himate. Milkii fi mulkiidha irratti himate. Milkii gizee jedhan matumaanuu wanti tun tiyyaa haqa qaba dhugaasaati. Naatu ajajatti kennuu danda'a mulkii jechuun hiikkaan isaa. Mulkii mootummaadha ni beektanii ajaja naatu itti kennuu danda'a. Maaliki yoomiddiin quraana qaraatan qara. Milki mulkii lachuttuu ni qaraama. Maaliki maliki laal akki gootu. Maalik handhurfataa malik mootii jechuudha. Gaafa mootiidha jettu ajaja itti kennuu isaa danda'a jechuudha. Tasaatiif fuullaa. Naaf haa gaafa ni mallaka jette hoo tasaati tiyya jechutti wanti kun waan saati mallakuun akkana. Waayyuun akki jee egaa rabbiin kee milkii fi mulkii naa itti qaba jee lubbuuteeti ittiin ta'a. Milkii fi mulkii naa itti qaba jee woomaan kan kiyya juu kana inni kana jee ni bara. Akka dubbiin itti wal qabdeen isinii himuu deema. Wahuma naayyaaman kana milkii fi mulkiin itti qaba jee inni. Dhugaa isaa ta'a. Haaya dhuga qaba. Rabbii keenyaan numa mala. Laa ilaaha illallah. Numa malaa bari inni. Haaya. Kun dhaqeeti. Ifirra irraa ifuu baasa jee waa xiqqoo hanga ta'eefu islaamee jira. Keessa qaanfachaati irraa if dhorka. Taraa hedduu kanumaan isiniin jaa xabii'aa lubbuutu takkasiiti qaban. Maal agartee qaanfatta wallaalaan nu godhee qaban. Nu fakkaatteetii qaban. Gaafa qabedda nuu baasan maasii qaban. Kana fuuteeti. Haya quraana kalaama rabbii keenya irra deebine qaba. Yaa rabbii kiyya sittiin fakkaadhu. Sittiin fakkeessu jechuudhaan jee bara eegalee bukkanaan jechuun jira. Sittiin fakkaadhu eessaan ichi geesse bakkuma fagoo sammaa fixxuu hixaa'u achi maal goota'u. Yoomiin akkas jedhan takka akka itti akkas jette si himu waan ati qabdu kana rabbiin kee kana jeeti mata. Haya ammoo hin gallee rabbiin kee akkas jeeti mata lubbuun teetis akkas jetteeti mata. As keessatti nama meeshaa lama wal harka qabe godhi. Meeshaa takka nama lama ka wal harka qabe godhi. Faxinummaan sasaa fedhaa beekama. Waan fagoo akka barbaaddee gartuu fi beeku sa'aatii fixuun deemu. Lubbuun teetii kas jettu meeshaa takka ta namni lama himate falmaan hin dhiyaanne jettaati. Itti fakkaatuun kun milkii fi mulkii akkasitti himate lubbuun akkana cinaadhaan himatti. Haaya akka beeku qabda. Akka ati takkaa rabbi akkeessitee fi lubbuun rabbi akkeessuu ni feetii akkana jechuu sirraa ni qeebaltii jecha kana jechuu ittiif ni dandeessaati. Akkana jechuu ittiif dandeessaa jedhe. Kennaa, beekumsa, addunyaa, zaata, zaahiraa baaxina, Faxinummaa qaba. Ogummaa adeemsaa beeka. Humna qabeenyaa qabaadhu. Humna akkanaa qabaadhu. Waan feeteen ati nama bira kuti. Wahuma faaru ja'a. Zaahiraa baaxina wahuma waan keeti ja'an hunda isaa waliin naa qabi. Waan wali qabde kana hunda keessatti. Laal waan wali qabde hunda kana keessatti. Ati hogguu rabbi faarsitu san dhugaa keeti rabbi faarsite. Keessaan ati hoo hanga tokko hin jirtu. Irraa ajnabiyyaa taatee argamuu ni dandeessaa hin jedhe. Akka gaara kana rabbi uumee wajjin qabuu dhuga beektutti jeetiin hime khutbaa as duraa tokko keessatti. Harka kee kana uumama isaa waan faarsitu hin qabdu harka kee kana keessaa harka hin qabdu. Harka kee kana keessaa harka hin qabdu jeetiin hime as dura. Madaariju saalikiin Ibnul Qayyim. Akkana hoggaa jedhe irraa akkasi ala ta'uun sun irraa bahu. Irraa bahuu kee kana meeshaa rabbii rabbuma qofaan faarsuu kee dhugaa ta'u. Tiyyaa miti waa takka ani hin goone wanni sii kenname kun uumama. Haaliqni lama hin jiru. Ati rabbii keetii wajji waan uumte hin qabdu. Haaliqni lama hin jiru. Achiin jala deemta. Edaa akka kun isa akkeessu jaamaahii waan qabdu kana ifii yaamuu dhiiftee rabbii keetii yaamuun godhii rabbii keetitti hirkisuun haaliqni rabbuma qofa jechuu keessa maanaa isaati. Sanirra kafaaruu fi guddina dandeeyti ajaa'ibamuu. Ajab! Ha guddina isaa ajaa'ibuun ha godhii isaatii fi qananii isaa ajaa'ibuu haqa godhate isuma achi bikkitti furgoo waltuu xilaa. Godhii rabbii keetii rabbumaan faarsita malee cimina keetitti ishaaraan godhinii. Rabbiin ana jee atis anan jii rabbitti hin fakkaatinidha. Sii galee iyyaaka na'budu uumaa ta'e sitti hin fakkeessu. Hoggaa jedha sadii. Haa arkaanni ibaadaadha. Almahabbatu walkhawfu warrajaa sadii. Uumaa rabbii akka rabbitti hin jaalatin. Uumaa rabbii akka rabbitti hin kajeelin rajaa jeniin. Uumaa rabbii akka rabbitti hin jaalatin mahabbaa jeniin. Arkaanni ibaadaadha sadii. Ibaadaa tana hin qoodiniidha. Uumaa rabbii rabbitti hin fakkeessin. Rabbiin narratti malee hirkatinaa jiru. Uumaa rabbii rabbitti hin fakkeessin. Tashabbu'a tashbiha jeniin kana. Keenya qaree fuusaniin teetii rabbitti hin fakkaatiniidha keessaa baanee jirra. Uumaa rabbii rabbitti hin fakkeessiniin arkaanni ibaadaa sadii. Jaalalaa fi akka rabbi jaalatamu hin jiru hin jala deemta. Kajeella akka rabbitti abdatamu hin jiru. Sodaadha akka rabbi sodaatamu hin jiru. Kana sadeeniin arkaana ibaadaa jeniin. Irra jabaan isa kana sadeenii mahabbaadha qaala Sheekul Islaam jetta. Hogguuniif waa sadeen kana jettu if keessatti ha akka Quraana miila raayikata. Quraan ha akka rabbitti sodaatamu hin jiru beeku qabda. As keessatti shariikan gootuuf as keessatti akka jaan maanaa waan kanaa akka itti beekuu dandeessu jedha. Namni kun hundi nama rabbiin ibseera. Akka itti qorattee dhaqqabuu dandeessu jedha. Hanga rabbi irraa fagoo takka nama abdatta jedha. Hanga jaalalti rabbii si keessa xiqqooti uumaa rabbii jaalatta jedha. Hanga rabbi abdatuun si keessa laaftuuti nama abdatta jedha. Wal harkisaa wal baasa jedha. Lamaan dhufe keessaa tokkumaa tokko baafataadha maanaan isaa. Wal cinaa akkasi beekuu qabdaa. Rabbi irra malee tokko irratti hin hirkatin uumaa rabbii rabbitti hin fakkeessin jala jirraa bara. Rabbi malee tokko hin kadhatin hin abdatin uumaa rabbii rabbitti hin fakkeessin. Ha abdatamu namalee hin jiru jee. Akka kiyya jaalatamu hin jiru jee. Akka kiyyatti abdatamu hin jiru jee. Ha akka isa jaalatamu, ha akka isa sodaatamu, ha waan irraa sodaatan qabu isa malee hin jiru jee. Ati kabiroo yoo bakka buufatte wal fakkeessuu jaama. Uumaa rabbii rabbitti hin fakkeessin irra jirraa akkana jechuudha. Gaafa teetii rabbitti hin fakkaatin jaansanoo qabattee uumaa rabbii rabbitti hin fakkeessin gizeen amma siin jiru kana hoo qabattee akkasin na wajji deemu. Haa asliin shirkiidha. Uumaa rabbii rabbi fakkeessu takkaa tafiitii rabbi fakkaatu hundeen shirkiidha asirra ijaaramte qaala Ibnul Qayyimti. Laal Aslu shirki oo haqiiqatu shirki dhugaan shirkiidha. Teetii rabbiin akkeessin oo rabbitti fakkaatu firran barbaadin. Uumaa rabbii rabbitti fakkeessin. Oo akka waan rabbina barbaadamu namarra barbaadin. Haaya akkanaani arkaana ibaadaa hime usuula shirkiidhaa himeetiin jira. Jechi kun akka qixa sirriitiin galu. Kufriin arkaana qabdiyyan. Arkaanni kufriidhaa afur. الكبر والحسد والغضب والشهوة. قاله ابن القيم فوائده. أركان الكفر لا أفرجا وأن الكفر الرجال بونا قدنا في بربادة قدنا ستقام تانا كمنا في ميزان سبيل جرات تانا نمر رانكيبلتو رب رانكيبلتو أكا إبليس سنتا. أركان كفر أركان إيمان جنين لكوانيمي أركان كفر أفورين جتوجي توقع خدوا بونه بونه يجمال منازعة الله في عظمته قدنا ربي غيث ربي قبصو أبو جنيبا. حديث صحيح غيث مسلم أوديسي كي ربي العظمة إزاري والكبرياء ردائي فمن نازعني واحدا منهما عذبته. رواه مسلم. لا قدني بوني نافي جيجا خخنا خيسا فالما نقوده إسان كتاتا جيجا فالما بك جتو سان قبر قوي خانما أتشغه ربي فالما قلو جرا إيه حالا أغطا نفيس جرا والله لا نقوده والله لا في نفسيات نقوده وهما جرا يا بوليسو أكرتي خلقية جيجا قدني نافي جيجا ربي نما خنا خيسا فالما نقوده إسان كتاتا جيجا فالما فالما مالي ريفو وان سلا جرو خيفت خني هقاني في قدي ربي سي قد أكا ربي فارفمون جرو وربي تين فارفمون بربادين هقو قدنا في جبين يجمني سدقامي قدنا ربي يادتو جي. ابن القيم رحمه الله دوالو بودان تلجن نما جباته قافي فدقيسي جي قداته جباته جمنا وانجا فارو وانجا قدت فردي دا بيكد ونيني مخل وان فاروجا قدنا وانجا رايت اتججون هقول لبون تسينجت تنمني سينجت قدنا ربي يادلو لا همانجا وني سين فارسا وني لبون تنما جبا تنسيسيت يادو تقو فغني تا واسخيست او وما تقو غوتا تقا الدنيا دلغ او وهما سر هاركمي هندرا هقو وان سن چمنا اسيدا دغيسه ا ا دوغان سين meeshaan abba qabdi waan rabbiin faarfamuu qabuun an faarfamuu qabu qaanfadhu. Astaghfirullah alazim. Gaafa guddinaa fi ciminni si dhagaame guddina rabbii yaadadhu maaligaa eessa wal qiyaasa kun bar waan ati qabdu kana sii miti rabbiitu ajaa'ibamaan jechuu dhageenya. Allah rabbiin akkana dalage tanaa fi tana ka godhe yoo waan si gammachiisu taate haatirraa gammaddu isa sii godhe san immoo amaanaa nyaattee jechuudha. إذا سيقول أنت أمانة ربي نياتي سنرى الدعاء هذا هو التوحيد. شرك يجون لب ربي وجبرو توحيد يجون قفا إذا قفا ربي توكيشون وغايا غدي ربي سي غدي خيزت إذا ملي خبرو وجن فارسين نمني وجن فارفمو أنيس وجن فارفمو تجيرتو قوتون تنمساتي وغا ربي إذني حقا قبا وغاساتي ها لبون نما شودي مال غوتا غافر كته غافر إرغيسه حق ربي كيدو تيتي ربي تين فكاتين أركان كفريدا أفر توكو بونا لما فان الحسد لا لا هستي وان جان سني بيتني هستي هي كان جرى خنا متقارب بودان الرديبيا إني صدق الغضب آرا إني شنف فادا إني أفرف فادا الشهوة فإن شريعة ربي بيرنا ما دورست جري أفرام كن أركان كفر جامع جيجي أكثر سببالين بون نمفدن أفر أسباب الكبر أربعة العجب والرياء والحسد والحقد الغضب أو الشهوة. لا لا خون أفرن إيه نظرة النعيم fi makaarimi akhlaaqi rasuulil kariim kitaaba sanirra jira. Sababaaleen wanni boona nama fidu waa afurii je. If ajaa'ibu ajaa'ibu jechuun kun hiikkaan isaa ru'yatu aala biduuni biduuni isn biduuni isnaadihaa ilaa muncimihaa akkan godhii arku abbaa sii godhetti hirkisuu dhiiftee pa hay he kun amma gaa laal beeki gaa godhii as harkattee fi kennaa ati harkattee fi si idduu humaan jiran abbaan itti hirkiftee jirtu waan kanaan if dubbatu jechuudha. Ajaa'ib if ajaa'ibuun kana hiikaan isaa tokko ji. Riyaa'i naa arki jechuun xalabul manzilati fi quluubil khalqi sadarkaa qalbii namaa keessa barbaaduu jenii. Ishee ishee rabbi nu haa araaramu. Inni sadaffaadha. Alhasad histii jechuun namtichi godhii harkatee godhii inni harkate kana keessatti akkamin na caalaadhaaf waan san qeebaluu didu boonnichi itti harkame cal bakka maali beeki wanni biroon jirtu as dura nama kanaa yoo waan kana isaa dubbate isaa dalage naam yoon jeen cimina nama kanaa mul'ataa jee abaluu yaada bareeda kennee beekan yoon eejeen cimina isaati mul'ata jee ufi dide boonaa qabadhu boon eessatti eessatti dhaqe ma sadarkaa abaluuti mul'ata waan jiruufi dhugaa tana himuu dide histii jiin yaa histii akkana goote fayyaadha jedhe haa ka inni afuraffaadha alhasad inni afuraffaa alhiqd jibbanna asli dhoyfatee hijaa abaluuf qabaatu waan abaluu fi abaluu wal lola qabaniifi silaa dubbiillee dhuguma hime yaadallee dhuguma kenne gaarillee dhuma dalage histii isa kana godhuuf hijaa walirraa qabaniif jecha miti jeeboo dubbiin akkanaa miti. Kana maal jeniin hiqdii jeniin laal afur isinii lakkaa'u akka isinii galuun barbaada. Boona gidee jette sababaan isaa waa afurii tokko ujbii if ajaa'ibu if ajaa'ibuun kun godhii hedduu arkuu haaya taak naa arki sadarkaa nama bira barbaadu sadarkaan nama bira barbaadu kanaan dhaba jee waan kana ni dogongorte jennaan diti boona sanumaaf jecha abootaa boona jechuun haqa diduudha barichi galchuu yaala sadarkaa xiyyaa gabbuu ajee haqa qeebaluu dide naa arkiidha naa jiin taak akka qabataniin barbaada bara bar isin kun hundi gana as boodanii himtanii akka kiyya gaasla laal afuriin lakkaa'uu deema hundi itti yaadi narraa fuudhu hoggaanii fi naa arkii ta'e yoon haqa kana qeebale sadarkaa xiyyaa bada jeeti yooniin abaluu kanarra naa caalaa if arke if ajaa'ibu yooniin irraa qeebale hay nama naa gadi abaluu faa waan natti hima hiimoo kunis maal sababa maalii itti ta'e boone jechuun haqa didu achumarra naa hiika kanaaf maanaa isaa sababa dhabee kana itti ta'e haya lamaan naaf egaa histiidhaa fi hiqdiidhaaf histii hoggaa ta'e namti waan kana inni silaa zaata isaatiif dhuguma aboo aboo dalagatee harkatee maal jetta haay baga dalagatee a'aa miti isa moo itti dhiisati ahaa abaluun maarree ta'e abaluun maarree godhe maarree maarree guyyaa rabbii kana qama afaan kaayata kophaa ta'a nama bira jiraata haatuma hidhaa oola xaannu useetuma aboo beetti dhiisee abboleessu haata kana maa walitti hiitanii jiru wal quban qabu beeku waan wal zallamillee waan sana numa bare tabi'a yaa abboleessu rabbi nu haa araaramu yaa uummata baru numa bare malee waliin zallamallee ni annana fakkaata ammaalittiin beeka bakka dhaqe abaluu abaluu maarree godhe uma ja'a maarree taateen uma ja'a kana kana hidhee kana achi hidhee kana kana godhee kana walitti xamaaxame haaliqaa wahajju godhaa dhiisuu keessaniin zulmii dalagdee jirta. Nama godhamoo rabbii godha waa hunda ati isa kana irraanfatte ganda gadii isiinis taanii fi taan walii hiite inni iddoodhaa fi mana walii hidhe kun kanaa fi isa walitti hidhe kun guutuun isaa waan maaltu si belbelche jiin histiidhaa qabadhu. Anaatu maali abaluuni maali haasofni kun guyyaa biroo haa ta'u hangarraa isinii galuu qabu. Lubbuun rabbiin qabsoo qabdii akka beeytu haqa kana maalii jee dida yooniin qeebale sadarkaa xiyyaa gabbu'aa. Abalu kanaan na caalaa. Nama naa gadirraa akkamittiin qeebalaa. Duraan wal lola qaban. Waa afran kanaan sababaa maali janiin boonaa janiin. Kana hunda ciminuma isaatiif moobaayila dalaguu diddee gizeetu kan nu itti ilaala. Irra gattuu ita. Iba bari laal maal taate bar kullu ummati yadkhuluuna aljannata illaa man aba. Uf cufti ummata kiyyaa jannata siniine nama dide malee diddaadha. Amma gosa afraniin lakkaa'e kana silaa gorsi kun guututti isuma kana qofa ta'uu qaba ture. Agartee maaliif dideeji tanaatu furgoon ittiin itti dhaabbata bakka boona guddina barbaadu jaansan cimina odeem abalonni maal eenyu eenyu gati. Haa gaarii argu haa gaarii dhaga'u maana ta'uu dhabee ajaa'iba gootama. Kana inuu namarra qallaaliidhaawi rabbirra godhaa bara. Bara akka gamasiitiin siimu jira yoo ta'u tanamaa qallaaliidhaawu rabbirra godhaawi. Haa akkasitti kanarraa wanni sii galuu qabu amma. Arkaanni kufriidhaa afur jedhan sababaaleen kibriidhaa afur hundeen walitti deebi'ee rabbi fakkaatuudhaatu jala jira. Hadiisaan reefuu hime jala naaramuti. Maal fadhu guddinni naafi yaa waylaka dubbii tana silaa rabbi dasii baasee maaliin godha. Guddinni naafi jee jaan rabbi. Faman naaza'anii fiihimaa faman naaza'anii waahidan minhumaa addabtu. Kakana lamaan keessa tokko keessa kafalmaana godhe isaan qixaaxa jedhan. Wafii riwaayatiin alqaytuu fi jahannam. Laal hadiisa tokko keessa namni tokko waa'ee waliin fuudhu rabbiin isa cabsu malee jedhan. Namni tokko if gadi hin qabu rabbiin isa ol fuudhu malee jedhan. Maalirraa sa'eedaa cinqiin addunyaa tun guutuun likki gadhoorku nama kana wayi ajaa'ibumaa ni dadhabama. Hayyee akkasuma usuulul maasi sigaaruwaa wa kibaaruwaa fi talaata asliin diliidha xiqqoo guddoon isii waa sadi keessatti jedhan. Waa sadi keessatti. تعلق القلب بغير الله غايته الشرك بالله. الظلم غايته سفك الدماء. والفواحش غايته الزنا. سدي هندين دليلا هو قلبي والرب ملي جرور الراس. هونجي قلبي ربي والرب ملي جرور الراس وشرك يقول لجير. Boodachin si dhaqa nama abdachaa abalu naa dirmadhu jechaa yaada akkasii walii gad bobbaasuun namni biraatiif barbaaduun rabbi waaqindeessu jaamaa hoongiti isaa shirkiin si dhaqa jee. Diliin dameedha asliin isiin irraa magarte shirkiidha jee akkatti hin galchuu deemaa beekadha. Tashabbu'aa fi tashbiihaa namni warri qabatu barbaadda eegareef karraa haasa'u jechuudha. Arkaana shirkiiti arkaana kufriiti chiggalchee kana deebitee asi galchuudhaa deemtu. Sadii quraana keessa rabbiin dubbate. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. سدي هي قبرو ربي تيجو لكايت ورين ربي تنكين ديسيني ورين لبو ربين حرام غودي هنا جيفني ورين زنان غوني سدي sadeen kun hundee dilii jaamaa mataan buqqaasitu. Cufa waan rabbi malee abdatuudha. Qalbii namaa keessatti barbaaduudha. Sadarkaa fi kajeellaa abdii waa hunda mataan isaa shirkiidha. Buqqaasi bakkatti rabbi malee humaan abdati. Hundee diliiti. Taakka kalammaffaa waan zulmi nama miidhuu jaan guutu jechaa dalagaa yaadaan qabeenyaan waan gootuun qalbiidhaan tuffiidhaan waa hundaan waan jedhu haraami irraa dhaabbadhu. غايته قتل النفس لبو جيسولا هونغيتي سا خنون ديدميدا اگرته ها اكزم والكلام لابن القيم قراني كلام ربي ثانيا سوره الفرقان اكبيتدو ها اني صدفا همتو دلغو همتو دلغون كن جچا دلغادا وان فكتاته هنديسا هونغيتي سا زنا دلغو وان فكتا دلغون هونغيتي سا زنا دلغو Zulmi hongiti isaa lubbuu jeesu. Waan rabbi malee jiru abdatu hongiti isaa shirkii dalagu. Wal kalaamu libnil qayyim. Laal waan ilmi ta'e waan qorannu akka ati waa beektu akka itti dubbiin tun tolte duuba ajaa'ibaa haya atis rabbi idda si haa baasu. Lubbuu teetiif gaarii yaati wahin baratu jireef hinji guyyaa ati duute abaluu deekoottaa janaazaa salaataa jaaniin hin eegina toobadha akka waadda baafattaniif malee sa'aatii fixuurraan qabu anillee. Akkasuma usuulul khaxaayaa fi salaasa hundeen diliidha kanaas kanaas fawaayida ibnul qayyimi qaba. Usuulul maasii salaasa kareefuu leefuu lakkaa'ees kaniin amma lakkaa'u deemuus kitaaba kana qaba. الحسد من أحد ابني آدم من الحسد من أحد ابني آدم جرى لما ولد جيسي جولي لما آدم تولد جيسي هستي جتو هي كارثة حسدان هاي إيه إيه هستين هستو ما قبل إيه لا لا هندين دلي سدين مجرى نما نفيك أبو نما إيرانا دقيسا هندين دلي سدين هستي تاك أكاين يوتيوس إن جمال جتة دي جولي لما آدم تولد جيسي جان دقيسني intala takka gurbaa kaanii wajji dhalatee taanis kaanii wajji dhalatee kun tagamanaa fuudha kunis tagamanaa fuudha. Ijoolleen lakku haya hogguu kana taabalu wajji dhalattee xiqqoo fokkattu taabalu wajji dhalattee bareeddu qooda silaa ja'anii maal qaba hanga gizee gattaa'ee qamaru dhiiga namaa nyaatu abalu abalu maarree godhee jiru maarreedha na godhan kaju nama namaan arrabsita. Teeti ifiin arrabsita ati rabbii kee waan irraanfatteef inni nu si dhiisu hin ta'u. Maaliif tadbiira kana rabbi dhiiftee kabirootii kennite. Namni yoo godhee sanis rabbii itti ajaje sanumaan toobadhu jin tiyyu anumaaf isin toobata sun rakkoon qabdu. Amaanaan balleessinidha biqilloon jiru. Sii galtee tiyyaa ta'e naaf isin toobata. Rabbiin keenya gara isaa toobaa deemu haqa qaba dhugaa isaati. Falhamdulillah ni qaafannaaf. Dhugaan qabu silaafoo ni malaa bara akkas hayyee ammoo amaanaa gara biroo deebisuun sun zulmiidhaa qaban. Laallaan hundeen dilii meeqaan sin jee yoo na wajji jiraattu hundeen dilii sadii. Ijoollee lamaan aadam tawala jeefte maqaa histii janiini hasad janiini intala takka kana wajji dhalate. Tana fuuta abaluun tagamanaa fuudha. Kuni san fuudha. Mijiyyoon tun fokkattuu taatee dhalatte. Tagamanaa bareeddu. Hogguu tana jarri lamaa wal qabe. Aboo ati tana fuutee akkamittiin an tana fuute? Saduuba akkam goona? Haya hixaa darbanna akka maanaa naaf isin beeynutti. Qurbaana quraana irratti sadaqaa dhiyeessuu jechuudha. Hayyee fidanii kaayan. Namni keessaa cabaa qabu duraanuu caccabtumaan deemaa beekan. Gurbaan silaa keessa rabbi sodaatu hoolaa gabbataa fide jedha. Hee qodhaa waan jenni beeytaniif sadaqaa waan jenni beeytaniif kun kana fide jedha. Kun keessaa cabaa qabu kun biilaa garbuu waliin qabee naaf jedha waan. Waa fidaa jennaan waan rabbi. Kun hoolaa gabbataa fide jedha. Yoo dhageeffatu kuni galabaa waliin qabee fide jedha. Waa rabbii kennaadhaa akka laal bar sadaqadhaa ni milkootanii maanaa isaanii beekanii kun kanaan fide jedha. Ibiddi kana dhiifteeti kana gubde jedha. Hay raayit kaabaluu qeebalameeti kan hoolaa fide sanii beekan. Kaabaluu qeebalamee xiyya dida. Wallaahi laa qtulannak siin ajjeesaa kam jedhe. Dubbiin gadii tanaan olii dhufti maan jennee wal fixxanii sinoo. Hee laal beekiddaan isinii baasa. Antijaafuun makluuqaa beekadha. Agartanii akka beeytaniif akka wal barsiiftaniif addunyaa waan waliin jirtu ni beeytan. Dalagannaa maallaqaa karaarra hee ooyiruu wasanaa darajaa aangoo maqaa wanni faaru jaa wanni kabaja sadarka jan dhiiraa dhalaa waan itti waliin jirtan ni beeytan. Mana keessatti addunyaatti yaada walirra kennu namuu ni beeka. Rabbi godhee dhiiftanii maa gatii tanaa wal nyaatan odoon sanii muutiin gamana deebi'ee bara. Wallaahi siin ajjeesan maarree. Wallaahi siin ajjeesan maali maali balleessoo ni gartaa qoy. Akkamitti ati harkattee an dhabaa way saboo boo wallaala kana rabbi nama maa godhu maal taata rabbi jaa. Biqilaa dhaban asii miti maan jenne bartanumaan naa ta'uu didee beekan. Bootaa biqil itti loltu asii miti achirraa dhufte hara birootti bara ajajni rabbi biraa dhufe. Saniifuu Qooda rabbii keessaniin dhabdanii waliin nyaatinaa muslimtoonni. Qooda rabbiin dhabdaniif hin dararin nama hin dararin. Hin dhabdu abshir wallaahi hin dhabdu rabbii keetiin sii kakadha. Namni ni dogongoraa wallaahi rabbiin kee hin dogongoruu hin yaadin. Qoonni nama harkaa walni dhawaa rabbii kee harkaa waliin dhawuu hin yaadin. Abaluu dalagaa si bira banee fi ati dhabde wallaahi akkas hin seen haraam. Abaluu abaluu racaayaa kaaye wallaahi kijibdee jirta haraam. Wallaahi kijibdee rabbiin kee si dhiisu hin ta'u yaal maarree. Hee kun akkas akkan godhataa beekan. Laal akki taatu akki taatu ati akki taatu taniin sii himuu ta'u. Saqilat ka ummu haatee si dhabdee ati halaakamteedha maanaan isaa. Haa dhukkuba malee faayidaan beeyneen akkanaan jaani beekan. Hoggu baaba saniitiin akkas taate jiin akkaan siin jedhu. Hundeen diliidhaa meeqa? Sadii. Tokko alhasan min ahad ibnee Aadama kanarraa dhufe jedha. Aboo maali? Yoon si jeesuu baadhe jecha. Akkasitti namtichi sun ajjeesee sanis dhabee rabbii isaatis dhabee nama ajjeesuun guyyaa san irraayi karaa godhamte jedha. Sababa diliitiif hanga irraatti dilii sawaaba qixaaxa diliidhaa nama wal ajjeesu hunda sanii wajji qaba jallaamee fageenya barbaadime. Hee akkana silaa isin munaazaatullaahi fi qadaa'ihi murtee rabbii keessa rabbiin qabsoo qabu jedhanii bara. Abalumaa kennite sirriin dalaynee ati jee yaada rabbii irra kennu jedhanii bara. Walgahii irratti mootummaadhaan ati kanaa fi kana waan kennite obbo Takalaa ministeer yetakabbaru ministeer jedhanii bara. Hee silaamma namni akkasi beekaami namni akkasi beekaami kanuma keessa yaada if eeggachaadhaa kennata namni. Kun yaada rabbi irra kennu baalagee kana hin gartan. Aboo masalaatta akkanaa takkaan dhageenye maal taate yaa nama. Godhuun qabdu akka kun barbaachisaa miti jaan rabbi isaatiin. Histi maanaan jiru hiikkaasaa akka fasaata. Ta'uun qabdu ati waan goote kana keessa yaa rabbi. Yaa rabbi nu araara. Lal. Mucaa kanaa kennuu qabdu naa fassari ka quraana reefu san. Hin ta'u akki kun. Murtee sirriin alaati. Dogongortee jirta. Munaazaatullaahi fi qadaa'ihi. Rabbiin qabsoo qabu jaama jaa waan firdii inni kennee keessatti sirriin goonee hiikkaan histi jiru kana jechuudha. Haya isinirraa hin gabaabsa. Hundeen diliidhaa sadii. Tokko histi ijoollee Aadam lamaan irra. Lammaffaa alkibir boona min ibliis. Anjabaan kun guddaan kun odoo hin jiru gurbaa horofarraa uumte inni kun nama wayyaadha. Kottuutii dhiyaadhu baluu baluu obbo akkana akkanaa jii kottuu salaamtaa kennii Aadamiif hima. Sujuudii kaayuu kana kottuu salaamtaa kenniidha. Hee marree fi marreen galatoomaa kottu jii isin baga baga sadarkaa tana geessanii kottu kana jii kaminnaan jettaa sujuudiin kun afaan keenyatti akka beekamu. Rabbiif malee waan birootiif sujuuduun dhorkaadha. Kabajaa Aadam caalmoo ni qabaa kottuu himiidha. Akkamittiin himaa an horofarraa na uumte namtichi akkana akkanaatiif lallal maakuudu min ani fayyee lallal balfuurraa fuudhamee jedhi bara waman yastankif an ibaadatii wa yastakbir boona jechuu kana laafaan seen dubbadha. Aboo akkamitti akkana dide jedha asirraa lama tokko ka ibliisi. Abalufaa waan atti himaa eenyu eenyu gadi. Akka inni dalagu bara hin dalagu dubbiin akkana haraami. Kun eenyu fi eenyu irratti dalagamee sin jee Aadamii fi Ibliis irratti dalagame. Odoon an jiru abalu jiru abalu maa harkate odoon an jiru ani maaliif akkana ati maaliif akkanaa fi akkana kun eenyu irratti dalagamte histi jaama achi fi achi lama himeetiin jira inni sadaffaa. Alhirsu min Aadama bolola Aadamirra hee ah meetti dhiisi wanni anneen si haa beekamu irruma dhufteetu. Bolola wanni jaan kun dafeetti wali qabadhalaa waa wayyaa shaa. Hee maali gaa muka kana yoo tuuxe jeen jedhu muka kana yoo tuuxe zalaalamitti biyya tana abbaan biyyaa sumaa kottu jeen jedhu Ibliis. Hal adulluka alaa shajaratil khuldi wa mulkin laa yablaa. Aboo sin qajeelchu muka namni yoo isii tuqe biyya tana zalaalam ta'u ka mootummaa abad argatu jannata kana keessatti niimaa kana keessatti ananii akka zalaalam taatu mukuma kana kottu qiyyeen jedhu. Aboo waan kana tuqee dhiiruu bal'ina kana yoon harkadhe akka Ijoolleen ribaan haraami jennaan afa dubbii afaan jallifteetuma qarshii 500 nayitee qarshii hangana argatteenna bololaa beekan hangana tanganaatti dhuma maarreen kun dalaganna jaamannaan booda keessa daa'inaan garagalte nama meeqaan dhume hangi tokko nima daa'e hangi tokko nima daa'e hangi tokko ni dhume duuba. Ijoollee qilleensa rakkuma qabaa beekan. Laal maalirraa hirsii jeniin alhirsu min aadama bolola dafeetii waa wali qabadhaa. Hanga xiqqa duroomtan jennaan nama ribaa nyaata watti goota. Hanga xiqqa maarree fi maarree isinii goona akkanaa fi kana taatanii kana taata akkanaa aboo wallee ta'uun ooltuun si haa ta'u jennaan nyaata itti goota. Maali gaa ani beeku. Laal bolola wanni jaan kun dafeetiin dhaqqabadhaa aadami akka jeen jarrabbiin kee. Biyyi tun teeti nagaan nyaadhu dhugii jee xiyyaa akkana ta'e jeen jabbar. Haa akkana akkana ta'e booda keessa waan hafellee ittiin ichisiisiise jeen jaa qaallicha kan dhufe. Amma hangi rabbiin jee kunu numa gaafee kan muka aadam nyaate maqaa isaa isinitti himuu isiniin hin jenne as dura waanuma rabbiin haraam godhe hunda haa. Haraamii irra xiqqa jechuun tanuma dhiisi bal'inaan jiraattaa jennaan tanallee ittumaas naa ida'ii ta'a aadamii qabadhu barbaadu barakamuutu. Laalmoo irra sii deebi'u wanni asii achii kun guututti halaalii waan halaal kanarra waan halaal kaasii achiin halaalii jenne kanarra hanga sarara quba tokkichaa kana qofa haraami bakka san hin tuqin jennaan. Sanillee ittumaas naa ida'ii yoo ta'e asii daate qabdi numa ni daantu. Haya maal jaama bolola jedhan. Aboo ni jiraattan akka jiraattan ni jirtan alhamdulillah ijaa ifin qixaaxinaa innaan dide namni. Aboo namuu hiishaa wayii qabda daagaa madaba qabda alaama naafayya qabdanii boo hanga jirtan kana irratti alhamdulillah ijaa jennaan aboo asuma yaabbula ibsa maaluma rabbi si godhe yaaqi as naqi asillee naqu qaba ifi immoo yoo alhamdulillah jette wanni faarfannu hin jiru irra faarfannu hin jiru ni jira dadhaba beekaa. Waa meeqaan rabbi bira nama dabarsa qabsoo wanni nama kaasisiisu. Wannummaan sii fi rabbii kee lola waliin baasu. Wanni ati qabsoo ittiin rabbi gootee waa meeqaan jee. Laal laal histii boona bolola alkibru walhasadu walhirsu min aadama. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد خاتمة مما تقدم وان دبر خنرا ولقبائسا أكدت سيغلوك يوم قبرتش ربي فكاته كنيتا لا شركي جتشو إياك نعبد وإياك نستعين جتشو جلتي. حقيقة الشرك التشبه والتشبيه، التشبه بالخالق وتشبيه المخلوق بالخالق. إفي ربي فكات الله قال وما ربي ربي فكيسو وي أدب نبي وعلى كان الرتي هند شركي جارمتي جتورا أكدو بين دبرتتون قوتو تسيغل أركان كفري أفوري أسبابني كبريتس أفوري أصول الخطايا ثلاثة أصول المعاصي ثلاثة متقاربي بكر جرى قانوندا أركان عبادة سدي لكايتين جرى جرى قانوندا wanni dubbii tanaas wali sii dhiyeessu waa lama qofa kaatima lamaanii tokko akka uumaa rabbii rabbitti hin fakkeessine wanni si godhu al-iimaanu bilqadar waa hunda rabbiin qoodu malee nan godhuu nan godhu abbaan fedhe wallaahi rabbii dachii samiitiin sii kakadha eessa baasaa abbaan fedhe bakka jiru sossoo'uu hin danda'u. Kana amaanaa rabbiin kiyya fudhate saamuun ta'u wallaahi yoon an sii godhe malee illaa ana jeejaan barbaadu bara kana jeeja namalee jeeja aboo eenyu ana boo ana maal jette haana jee rabbumaa jedhu gaafa turiin dhageessi dhorqame ana ana jee saabtichi tokkos gaafa tokko maalirraa maqaa isaa bayaan suuraa dhage amma wanni si adda baasuu fedhu immoo rabbi malee hin abdatin hin kajeelin akkanan ta'in akkanan ta'in akkanan ta'in akkanan ta'in isa malee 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 tuni wanni dubbii tana takka wali sii qabee sii kennu waan rabbiin qoode malee wanni takka hin jirtuun tun si keessa galu kanaaf sii galcha yaa. Kana dawaata. Yookaan uumaa rabbii rabbi fakkeessuu reefuu saniif wanni dawaa ta'u maaliin siin jemma? Al-iimaanu bilqadar. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa. Qul jiin waan huntuqu waan rabbiin nuu dabarse malee. Waa takka ifin dhibin abbaan feete naan gootu nan gootu wallaahi wallaahi waa takka illee. Kun if ajaa'ibuun jaalu namarratti boonuun jaalu dubbiin jirre himuu fi goggoytuu fira barbaaduu miti. Rabbiin nama jee dhugaa isaatii dhuga qaba. Isa malee jiinaan jee muslima harka kennuu jechuu ee hin jaansi malee. Taate baanarraa buusee bar barnee maadha baanarraa buusee bar gaafa akkas jeen adhaamesa akkan akka beektu taakka waan hin jirreef liqiin fudhatin taraa hedduun hime cinqii liqiin fudhatin abadan tokko sitti hin fidu rabbi malee siin fidu eessa dhaqee sii fida rabbiin nama leejee kanaa fi isa cinaa fiiguu kana kamtu irra dhuga ni laala yoo jette hoo qalbii akkasii rabbi nu haa kennu yoo akkas deemaa yaa rabbi abalu kana jee ayyoo ati goote malee hin jaa ni laala yoo jette maal qaba hee booyoo rabbiin na godhe malee abadan hin jaa hee abaluu fi baluu kana jedhanii ni laalaa yoo jette hoo gaafa san toltee bar harka kennu jechuun muslima jechuun rabbitti harka kennu ee ta eenyuti si ta'a ta abaluu jiru tanaafi yaada abaluu sirra kenneefi rabbiin an sirra kennu malee siin jee kana lamaan keessa kamtu sii ta'a tokko tuqadhuu siin jedhu muslimaan siin jechuun harka kennu al-istislaamu hin jenne dubbii eenyutiif harka kenne xaayaate amma waa akkana jechuun kana maaltu sii laaffisa al-iimaanu bilqadar taate boo hayyee halammaffaa gabaabsee wanni sii laaffisu wantoota himame kan wanni sii laaffisu waan silaa amma dhageessee keessatti wanni ati beekuu qabdu tokkolleen naan godhu ka qadara irraa beektu kun maal jedhama ka qadara irraa ati beektu kun maal jedhama uumaa rabbii rabbi fakkeessuu dhabuu jedhama teetiif rabbi ittiin fakkaadhuu hoo wanni sii laaffisu jecha Ibnu Teemiyaan jee kan irree fuime sana awwaa takka hin qabu wanni takka tiyyaa miti wanni takka naanii miti umaa waan kana wanni idda sii baasu lubbuun ni boonti sirraan qeebaltu mee atummaan ifiinjii ilaali sirraan qeebaltu bar maalirraa ni garta odoo gartu silaayis mookam barree fuimeetiin jira kana maal jedhaniin wanni waan kana idda sii baasu halammaffaa tokko qadaratti amanuun jee kareefusu uumaa rabbii rabbittiin fakkeessinii wanni sii laaffisu qadaratti amanuu teetii rabbi fakkaatutti ifin akkeessinii wanni sii laaffisu gaafa rabbiin nama mokkoree fi mokkorrii adda namaa baasa jedha sanii harka akkam lal adda baafadhaa waa xiqqo fixe takkittii tana malee sanuu mee takkittii tana adda baafadhaa saboo hikmatul ibtilaa maali sababaan rabbiin cinqii ajajeef jiru tan qushaashisee fixe ni dhaqqabnaa takkittii tana na raafuudha rabbiin jiruu tana maaliif qushaashisee fixee siin jedhu hogguu ati asiin dhaqqabdi gamanaan jala dhufe hogguu ati asiin hin tolcheetti achiin itti dhufe wallaahi gizee takka takka maal haa hin taane itti jijjiirra asiin itti dhufe ittiin jijjiira asiin itti dhufe maali cinqummaan duniyaadhaa tun sababni isaa hiikkaan isaa ayyoo kiyyaa aaraa fi hijaa fuudhutti hin jira ture rabbitti amane hanga jirutti dhoorkaatuma idduma tana qixaaxamu jira gaa hanga beeku rabbi sodaate rabbi raaqee bolu maal gootatu mookam ammoo rabbiin kee akkas godhuurraa wanni inni fedhe maali rabbi malee kabul awwaa takka hin qabu wanni takka tiyyaa miti wanni takka naanii miti awwaahumaa keeysan jiru afur Ibnu Teemiyaan akkana jaa hoggaan siin juusan maaliif itti aaree ifa baaru jiran siin jee barreef dubbiin akkasin malee dhugaan fakkaanne qaa odoo qabdu ani hin qabu maa jetta aha aha irraa buqqa'uu dandeesseetuma keessa dubbiin sii galteetuma wahumaan an qabu wahuma jiru kanaan waan rabbiiti jechuu ani irraa ajnabiyyaa irraa alaan jira jechuu kiyyaa bariin jee bar kijiba himutti hin jiru waan kana wanni naa galchu baarakallaahu fiika fatina namaa kitaatu guyyaa rabbichee si qabe Yookaayis nama qabe mokkorri hulaa ja'an gaafa bane akka nama godhu si himu himuun beeku. Gaafa nama qabe akka nama godhu si himu wallaahi dhugaan himaa himuun beeku. Yoo cinaa deddeemuu taate malee. Akka humaa keessan jiruutti beekii ibaadaadha. Waa hunda rabbumaan faarsi namni gizee nagayaa juusan hogguu nama qabe nama jechisiisa boo. Tanaan namaa laaffisaa sin jee ani sinumaan barsiisa jeetti xiyyaafis sinumaan hima jeetti. Haa adduma baafannu jeetti waa takka waan biroo keessaa qabu. Ahaa ajab laal siitu nama hamaa fi ni beeka siin nama jallaa fi miti beeka dubbumaa akkasin malee namaan galleefi namni mokkoramutti hin jirre hin jiruun siin jee. Qorqorroon tun hundi ajaa'iba jirti guyyaa hundaan hima namaan nama malee if hin beekneef akkana. Laal namni haajamaa ta'uun milikkata uumaa rabbii ta'uuti boo. Rabbiin rabbii haajaa baasu ta'uun dhuguma mootii dhugaa ta'uuti boo. San taatu haqa rabbiitii hojii qaraatii dhaaban laala kam goota namnummaan hin haajamne hin jiru. Wanni haajamaa nama kana godheef rabbii akkasii fi akkas dalaguu itti himan akka galtuufi hulaan banaa taatu malee meeshaa ol naquun nama dhibdii tanaaf banaa godhe boo. Hoggaa nama mokkore hogguu nama qabe wanni takka xiyyaa miti tana qabina kanaan naam qabdee naam amdee aman sit harka kennite kenne laal waan feeturraa akka hoggaa dhabde yaa rabbi si malee tana ta maqaatiin ta dhugaa ta rabbiin fedhu san kennita. Uumuma rabbii hundaa takkasii firoomna hundaa baar keessa kenne jedha. Ana asirratti wanni namaa galchuu barbaade. Tafakkurtee akka dubbiin tun rabbi fakkaatu akkeessuu ja'an san akkasii galu ki gootu. Fuutee maal gootee qabatta? Hogguu nama qabe ta namaa galtu san gizee nagayaatillee akkasin naa galu qabdii akkas narraa fedhee rabbi. Takkitti tanaan himayyeetii eegalee qola foojje. Jechi reefu Ibnu Teemiyaan akkana jaajuu sun akkatti haa isinii galu. Irraan deebi'a. Wanni takka xiyyaa miti akka xiyyan ta'in fuudheen natti himuu ta'a yookaan amma waliin qabsiisuun jira beekan. Awwaalumaa keessan jiru mokkoreen nagarsiisa yookaan awwaa takka hin goone kanarra bareechuun nagarsiisa yookaan wanni takka naan hin taane xiyya tana fuudheen cinqii keessa haree nagarsiisa yookaan gizuma nagaa akkasi beeki. Ati akkasi beekuu didde taanaan qormaanni dhufe. Haya quraana irraa barbaaddanii qajeelfama kana lola badrii keessa moo'an sahaabaan guyyaa lola Uhud nu jajjaboo jechuun akka kanarraa qulqullaawanii fi namni 70 sahaabaan dhume waliinuma hisa akka qulqulleessuu fi akhlaaq akka maleerraa yaa rabbi si malee jechuutti akka dachaataniif ijeen jedhe. Haya moo'aa. Gaafa lola badrii sahaabaan moo'e dhugaan dhuguma rabbiin guyyaa san nuu lola har'a hoo jee jaan gaafate jaan tokko dhufee fatwaa samaawii jaan saahibu adwal bayaa rahimahullah. Hee boo rabbiin dheengadda nuu lola har'a hoo jennaani aboo dheengadda rabbiin godhe har'a nu hiikka isin hin jenneefi gizee hunda tanaaf mokkorrii fidee namni gizee qabame irra galteef gizee nagayaa kana gubbarra yaatii bar irra lootii bar. Itti qabda irra looti. Ittumaan qaba yaa rabbi biyya kamisa irra looti. Ni waasii fi miti tiyya tunis tanuma akkasiitti qabadhu. Namaami walumaan namaaman kana boodee akkasi galti. Rahmata maal jettee qabatamu? Rabbiin gizee waa nama qabu tola oolii wahina qaraasise. Cinqiin jiruu keessa dhuftu guutuun waan harkattu kana sii miti. Rabbi sii kennu jira. Rabbuma qofaan naa godhe jii jechuu isaati malee na dhabamsiisuu miti. Tanumaatu sirri na laaleessu malee naan galle. Anuma kanaa akkanaati. Tana malee hijaa biroo hin barbaadin boo. Boo hijaa biroo hin barbaadin. Nama siifi rabbi keeddun nagaa. Abshir baarakallahu fiik. Hee yaa nama kabajaa. Wallaahi abshir. Rabbi qabda. Wallaahi hin hirkatta. Wallaahi ni jirta. Wallaahi siif godha. Ammoo qormaata namni seenu. Namnummaan qormaataaf dhiyaatuufu nama keef qaadhimame beekan. Hubadhu yooniif nama wayyaa ta'uudhaaf fuulduraaf kan argamtu taate Mokkorri akka fatanaa dabartu kan laal yoo Rabbiin waan bal'ina akka gaariitti haanaa kennuu barbaadde. Niimaa Rabbiitiif bakka tolchi. Akka ati bootaa isiin balleessineef mokkorri gizee fidu kuni qaadhimamuudha ja'ama malee amma dura darbamee alan jiru. Darbamtus bakkuma qormaata irra jirtu sanitti malee hin darbamne amma dura dhiyaattee jirta. Gabayaadhaaf magaalaaf wanni dhiyaataatu waan du'ee miti waan jiraati. Jiraannaan ni taataanaan. Kufee darbiin ammoo eega asirratti malsi maal kennitee dalagaa Rabbiitu maal si fakkaattee irratti. Nin gabaabsa gizee hunda gizeeyyu taantu taan fidaa hundatti haajamna naaf isiit itti haajamaa fi bara. Haasawni dheeratu kun gizee hunda naa beeka. Gizee hunda naa beeka. Naaf isiit itti haajamu. Anis akkuma kee kanatti itti haajama naaf Rabbi Rabbiin diin naaf diini atis siif diini. Tanaat taan fida isii tanoo hanga tokkoon ichi fixaadhaa hafe. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، واخر دعوتي ان الحمد لله رب العالمين.